Yeroo dargaggummaa keetitti fayyadami, yeroo yoo beeloytellee buluu dandeessu, agabuu yeroo dhagarrallee raftu hirribni si qabu, yeroo bitaaf mirgaan hojiin si barbaadu, yeroo namni marti si waliin jiraachuudhaaf yaadu. Humniti dargaggummaa nama waliin hin waartu, dullumaan dhaalamti, harka marteen taa'in booda sitti dhagahamti. Ilmaan horeen qabu maaltu na yaachisa, bakka natti dhiite buleetin lubbuu tiyya gammachiisa, qarshii jimaaf shiishaa qofan dhabin an kanuma wanni na yaachisa. Akkas je'eet deebisa yeroo namni isa gorsu, bakka ajaaf raqaa dhaquuf hin jiru namni isa dursu. Galgala mirqaaneet yaadaan fooqii ijaara, ganama haraareet maatii isaa abaara, jireenya isaa dhiisii uffatuma isaatu osoo hin jijjiirranne daara. Maaf hin hojjenne yoo jetteen sababni isaa daangaa hin qabu, nyaatee dhugee rafee ka'uu immoo hin dadhabu. Ani maatiin koo hiyyeessaa, yoon baradhes yoon hojjedhes eessaayyuu hin ga'u jettee aadaan godhatin namana rafteetuma ka'uu, Rabbii kee qabadhuu tattaafadhu isa ka kaayyoo kee galmaan siif ga'u. Sirritti hubadhu obboleettii too, atis obboleessa. Namni fayyaa guutuu qabu hundinuu dureessa. Maatiin kee fayyaaf humna Rabbiin kenneefitti carroomuu dadhabanii yoo tahanis hiyyeessa, ati carraan kee hin beekamu, ganaa joollee dargaggeessa, jabaattee yoo hojjatte, jabaattee yoo baratte bakka yaadde ol geessa. Abdii hin muratin, hojii kamiyyuu hin tuffatin, humna kee ka dardarummatti fayyadami, gaaraa'uu diiguu ni dandeessa. Nama onnee qabuuttu hiyyummaaf gabrummaas balleessa. Gootummaattu shanyii qaba malee hiyyummaan shanyii hin qabdu. Murannoof kutannoon hojjannaan qilleensarrattuu mana jaaruu hin dadhabdu. Goota jechuun nama murannoof hubannoos qabu, nama rakkoo obsee bal'ootti dhaqqabu. Of hin tuffatin namana, hiyyummaa wayii Rabbi biraa sirratti barreeffamte ofumaaf ofirratti hin harkisin, hiyyummaa diriirfattee mana ciiftee ka'ii tattaafadhu, namuu tattaafateetuma arkate, hin jiru ka addunyaa wajjin dhalate. Osoon buna naggaduutin kasaaree, tiyya tun hin jirtuu dhiisi Rabbumaattu na abaare. Jettee maaf abdii muratta? Rabbiin rizqii buna qofarra siif kaa'e, tokkoof lamaa miti hojii jijjiirratee ka milkaa'e. Bunni yoo si kasaare harka marattee taa'uu qabda? Hojii jijjiirrattee hojjechuudha qabda. Kutataa namaa yoo taate waan kaleessa si dabre arra kaatee dhaqqabda. Gameessa namaa ta'i, saba kee hundaan wal bari. Diinaaf fira kee suuta addaan baafadhuu bari. Ilma gandaa taatee gandaan saban qoodin gargarii, ofii keetiif milkaa'ii, daandii milkaa'inaa saba keetiif gadi ijaari. Ilma abbaa caalu ta'i malee ilma abbaa dhaalu hin ta'in, gaaroommina kee malee hammeenyi kee addunyaa wal hin gahin. Atis yaa addunyaa. Atis yaa addunyaa. Osoo waa'ee keetii sirritti hubannee si hin godhannu fakkeenya. Biileenara osoo taanee si hin hafu si hawwuun keenya. Halkaniif guyyaa osuma si jala fiinuuti duunee awwaalamna dhumee guyyaan keenya. Lagaaf gaara baanee dafkaaf dhiiga coobsinee walitti si qabna. Osoo lubbuun jirruu faana if biraa si dhabna. Akka namni itti walitti si qabe dagatteet arjaa biraa deemtee dooyna bira galta. Amantaa takka hin qabdu, akkamitti amanamta? Abbaan gamoo meeqaa sooressi beekamaan osoo sitti hin waarre dhiisee si biraa deema. Meeqaatam abbaan hiyyeessaa ofii isaatiif garaa agabuu bulee ilmaan isaatiif riqicha ta'ee kan bakka guddaa geesse. Osoo guyyaa takkaaf gaaddisa ilmaan isaan taa'in du'ee ilmaan isaa kara qabrii isa gaggeesse. Meeqaatam ilmaan hiyyeessaa jireenya gadadoo injifachuuf haadhaaf abbaa isaanii dhiisanii kan bahan biyya isaanii keessa, bakka yaadaniif san osoo hin gahin karatti hafanii kan ta'an soorata bineensaa. Meeqaatam ilma abbaa hin qabne ka haati osoo kophaa guddiftuu itti dhamaate galaana Meeditiraaniyaa keessatti foon isaa qurxummiin nyaate. Meeqaatam osoo qarshii kuufatee qabuu dhukkuba qarshiin fayyisuu hin dandeenyeen qabamee dhibamu, hiikumti addunyaa kanaatu beekamee hin himamu. Manni tokko sargii, manni tokko taziyaa, waa'ee addunyaa kana himurra callisuma naaf wayya. Jirumti addunyaatu wal namaaf hin qixxaattu. Tokkoof lamaa miti ka qabeenya harkatee ilmoo dhabee rakkatu. Wama hundaafuu ati abdii qabaadhu. Hanqa lubbuun jirtu haqa Rabbiitiif haqa namaatis eeggadhu, of duuban deebinii of duratti tarkaanfadhu. Thank you so much. I love you, Oromo.